لا تأكل مهر زوجتك مهري جارتي كيتي جلان شفقتين وربين إسيد أفكني سنجي moggaa tokko jalaa hin maqatiniin fudhattee jalaa hin badiniin horii haraamiiti jechuudha yoo isaan hoodhuu nyaadhu namaan je'an gaafsan dubbiin qaceela wa'aatu nisaa'a saduqaatihinna nixila فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا فكلوه هنيئا مريئا gaafsan akka fedhan jechuudha gaafa ufiif hoodhu mallaqa kana ka mahariidhaa kanaa kennite kana hoodhu waan feeteen bitadhu isaan namaan je'an dubbiin qaceela yoo isaan hayyama hin godhin ija itti babaasaadhaa maharii isii jalaa faxaruun haraami jechuudha rabbiin naman dhiisu yoo ani itti dubbadhe maharii naa kenni jedhee sii kanaan je'a fa'a jettee gaafirraa sodaattee akkasii gabroomtee taa'uun qabdu jechuudha akkasii gabroomsuun hin barbaachisu haqa isiidhaati hoodhu je'anii harkaan gahan رسول عليه الصلاة والسلام مال جد أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم به من الفروج حديث بخاري حديث إمام البخاري باسكيست الرجالان sharxoowwanii ka isin isa guutuu qabdan waan ittiin qaama isii kasaalaa san halaal godhattan sanii je maharii sii kennina jettanii akkasitti itti eda'amuu ka dandeeysan je eegaa mahariidhaan maletti ni keenyi hin hidhamu mahariyyoon dubbatamin mahariimaan maletti fuuna jechuun hin ta'u mahariidhaan maletti akkanumatti ni fuuna jechuun hin ta'u osoo gartee duuba rigaa aadeetillee taate maharirraa waa kennuuf barbaachisa rigaa aadee maan ta'in jechuu duuba osoo basoo qalaasa tokkollee taate wama danda'u namtichi osoo firma qorocaa ko'aan kotteetti muratan sanillee kenne waa kennuu qaba jechuudha. طيب قاف علي المبا طالبي فاطمة فودو رسول ما الجدين أعطها شيئا قال علي ما عندي شيء قال أين درعك الحطمية قال هي عندي قال النبي صلى الله عليه وسلم أعطها إياها وكني في وام مريد أكني في أكست فودي جي رسولي علي المبا طالبيتين وام مهري كني في فود أكنا جندو فاطمة تناف وما تكا كني جي وما بران كبو جريد دي عليج وما انكبو المسكينة لا المسكينة كانت كني بر مسكينة كان موان هريتين بتون كمنيكا hiree bituu danda'a jira bar baqataan amma baqataan nawaytuun isaa kun harka badee jira nawaytuun kun nawaytul fuluus nawaytu doolaar jee namni nawaytuun kun gara malee harkaa kute nawaytu diinaa wal islaama silaa je'e way waa tole nawaytuun gara malee harkaa kutee nama hawaalaan si beeyti jedhaniin hiree bituu danda'a hawaalaan beeyti macaraan kanaa gartee mallaqa hawaalaa dhaqee fuudhuu danda'a namni waa erguuf jira jechuu isaaniiti hiree bituu danda'a maandeeta qaba shuruuxni guyyoon jiraatiin intala isaanii fuudhuu hin danda'u jechuu ذلك هو الخسران المبين سنف هلاكو وفونجيسودا يجرا دوبا شرطي الرسول لفكاه إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه yoo isinitti dhufe namni diinii jaalattan ka haala isaa jaalattan hoodhaa ji'aatii ofirraa itti kennaa je hagasuma bar namni sharxii biraa baafate sharxii nabi Muhammad lafa kaayee dhiise duuba. Isumatu lubbuu ufii hongeeyse, isumatu lubbuu ufii hongeesse jechuudha. Abadan sharxii Nabi Muhammad lafa kaaye irraan tarkaanfatee namtichi ima hin milkooyne beeke, ufii sharxii biraa uf biraa baafate. طيب wama kenniifi qoloo kee gartee qamisa lolaa tokko ka huxamiyyaa kenniif jedhe. Duuba Faaxumaadhaaf kenni jedhe Aliyyiin. Rasuulli akkasi ajaje. Wama takka kofoo teetullee taatu, surree teetillee yoo taate, wama kennitaaf yoo mahariirraa dhabde jechuudha. Surree tee ni uffatti, hin uffattu, ni gurguratti gaa, ni gurguratte jechuudha. Wama takka kennitaaf jechuudha duuba. طيب ابتسم إنك في البيت. طيب إذا دخلت بيتك فدع على وجهك ابتسامة رقيقة تدخل بها السرور إلى قلب زوجتك. Yeroo mana ol seenan duuba yeroo mana ol seenan yookaan yeroo walitti dhufan wanni barbaachisu seeqatuudha jedhan duuba. ابتسم seeqatu jechuudha. Rasuulli Rabbi yeroo mana ol seenu ni seeqata. كان ألين الناس بساما ضحاكا، ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ni seeqata, kofla gartee qaqaqaqa jedhan saniimi ni seeqata Rasuulli. Seequun tun تدخل السرور gammachuu qalbii keessa seensisti. Akkuma yeroo fuula guuraadhaa yeroo walitti dhufan gama qalbii namaa jibbansi ariifatutti, gammachuun qalbii namatti ariifatti. Gammachuu qalbii ufii tana keeysa gartee seensisa. Namni hogguu gartee atummaan nama seeqatuuf namni sitti as seeqataa bar. Ati seeqattee seequu tana bareechite, sitti seeqatan qaceelotti laal. Yookaanis yoo ati fuula guurtes maa fuula natti guuran jechaa jira. Islaamni wal gammachiisu, wal seeqachiisu kanatu barbaachisa, خاصة بين الزوج والزوجة. قالوا في الحكمة: الابتسامة لا تكلفك شيئا ولكنها تسعد زوجتك وأولادك. Ati seeqatuun mashaqaa tokko sirran kaa'u, rakkina tokko jaartima keetiif ilmaan keessii gammachiisa jechuudha duuba. Mana ofii gammachuu, mana gammachuu godhachuu jechuudha. Mana lolaatuma bahanii lolaatuma itti ol seenan ta'uun qabu. طيب سأل رجل حكيما: فكيف أسعد امرأتي؟ فقال: وجهك الباسم وكلامك اللين أسعد لامرأتك من الذهب والفضة. Mee intala tiyya akkamitti milkeeysa, akkamitti nashaaxeysee gammachiisa jedhee tokko gaafate. Nama waa beeku tokko gurbaan tokko gaafatee jennaan waan jedheen: fuulli kee ka seequudha, dubbiin tee laaftuun irra milkiidha intala keetiif من الذهب والفضة ziqayaaf meetarra jee duuba. Ati ziqayaaf meeta isiidhaa kennitee fuula itti guuraa lolaa baha lolaa ol seenurra, jecha bareedaa tokko itti dubbattee ka isii gammachiisu, seequu bareedduu itti seeqattee, haala sanitti ati fuula kee fuula isiidhaatiin yeroo walitti fiddu fuula gammachuudhaatiin itti dhufu, itti seeqatu, dubbii bareedduu itti dubbatu santu ziqayaaf meetarra irra milkiidha jeen duuba. Jaartii keessantu irra gammachiisa jeen. طيب duuba intalli takka gurbaa tokko ni heerumte, nama haala bareedaadhaati nama seequu heddummeeysu. Gurbaan jalaa du'e. Duuba jalaa du'e. Gurbaan jalaa du'ee jennaan waan jette, faqaalat inna zawjii lam yamut, hin duune jaarsi kiyya jette. Jaarsi kiyya hin duune jette abadan. Bar gurbaan jalaa du'e. Maaliif deemti isiin? وجهه الباسم المتهلل وأخلاقه الرفيعة تعيش معي jette. Fuulli isaa seequun fuula isaa sun, fuulli isaa ifaan seequun isaa sun, haalli isaa bareedduun sun anuma waliin jirtii barii jechaadha. Duuba anuma waliin jirtiyya, yoomiyyuu anuma waliin jirtii, yoomuu gartee isiin fuula isaa san achi ilaalteetuma argiti jechuu. Seequu isaa san laal, nicimaan seequudha. Hattaa gaafa wal biraa deemanillee wal nama yaadachiisti jechuu. Rasuuli hadiisa abbaa zarrii keessatti: وعن ابي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه اخيك صدقه. Fuula obboleeysa keetii seeqachiisuun, itti seeqatuun ati fuula obboleessa keetii keessatti sadaqaadha jee. Duuba sadaqa israafan seenaa jechuudha, israafan seenaa. Jaartiin takka jaarsa ofii himattee waan jette: زوجي دائم الضحك مع أصدقائه كثير العبث في البيت jetteen. Yoo ala gadi bahe jaalallee isaa waliin kaka jedhee kofla, mana yoo ol seene fuula guura. Jaarsi kiyya na cinqe jette. Duuba faallaa dalaga jechuudha. Akkuma alatti gammadu daran mana keeysatti daran irra gammaduu qaba. Seequun bilaashii miti, sadaqaa keessa jira, sadaqaa keessa barbaadatan. تبسمك في وجه أخيك صدقة. طيب, sadaqaa keessa barbaadatan. Kanaafuu waan jireenya duniyaatiifis namaa tolu, waan aakiratti illee itti milkaawan kana jidduu ufitti argamsiisuudhaaf yaalii godhuun barbaachisaadha.